Akkam jirtu bakka nagaan gara YouTube chaanalii Oromoo Niwusitti nagaan dhuftan odeeffannoowwan barbaachisoo ta'an taateewwan adda addaa waan isiniif dhiyeessinuuf YouTube kana subscribe like share godhaa. Gabaabumatti gara taateewwan keenyaatti haa dabarru. Miseensonni waraana bilisummaa Oromoo hoogganaa duraanii waraanicha zoonii giddu galeessaa sanyii Nagaasaa waliin galan rakkoolee garaagaraatiif saaxilamnee jira jedhan. Miseensonni waraanichaa karaa nagaa filatanii sanyii Nagaasaa waliin galan mooraa leenjii waraanaa Awaash Bishooletti erga leenjii haaromsaa fudhatanii booda mootummaan naannoo Oromiyaa gurmooftanii hojii hojjettan jechuun bulchitoota godinaalee garaagaraatti ramaduu himan. Haa ta'uyyuu malee waadaan nuuf galame hojiitti hiikamuu dhabuun rakkoo hamaa keessa jirra jedhan. Loltoonni magaalaa Shaggaritti kennaman lukkuu akka horsiisaniif cuuciin lukkuu bitamee itti kennamuu dubbatu. Haa ta'uyyuu malee cuuciin sun dhumuu hordofee bulchiinsi magaalaa Shaggar birrii baankii Siikii irraa liqeeffanne birrii kaffalaa nuun jedhee nu rakkisaa jira. Loltoonni magaalaa Shaggar aanaa Golboo kutaa magaalaa Gafarsaa Gujee akka qubsiifaman gariin harka caalaa bulchaa aanaa Golboo obbo Kaasoo Addunyaa fi bulchituu magaalaa Gafarsaa Gujee aadde Boontuu hidhamuun miseensonni waraanichaa irra caalaan loltoota karaa nagaan galanii magaalaa Shaggar kutaa magaalaa Gafarsaa Gujee mana hidhaa Gafarsaa Gujee keessatti badii tokko malee hidhamaa jiraachuu himan. Kana alatti kan hafan immoo hojii malee daandii irratti ba'uuf dirqamnee jirra jedhan. Nuti nagaa filannee gallus waadaa mootummaan naannoo Oromiyaa nuuf seename bulchitoota aanaa fi magaalotatti hojiitti hiikamaa hin jiru jedhan.